Faayidaa duniyaatii jecha yaa faayidaa duniyaatii jecha khabiirri namaa lolu khabiira khasaaraatii kunoo akeekkadhaa laal kunoo yaa tole. فأتبعه الشيطان. Akkasi gaafa atba'u shayxaanu jeeni shayxaanni jala deemeeti jeeni faadrakahu namicha kana dhaqqabee fasaara qariinahu ichumaan shariika shayxaanaa ta'e khabiirri nama rabbiitti hoggaa du'aa'ii godhu seene nama rabbii balaaleffatutti hoggaa seene nama diin biyyaaniin ga'ee hoggaanii firee busseene haala kanaatu isa mudata jechuudha. فكان من الغاوين. Fakkaana ni ta'echi booda jeeni min alghaawiina warra jallata irraa tahe jedhu bayaa. فصار قدوة ومتبوعا للشياطين كان هنا آيانا محمد جيني عليهم دمير سدب يهودا واتل قرأ عليهم يهود ترت جيني. نبأ الذي آتيناه. نبأ أدو الذي آتيناه يناني namicha warra bani Israa'el kan kennineef tokko oduu isaa qara'i jeeni aayaatinaa. آياتنا. Aayata keenya kakannineefi ilmii kitaaba dur kabeeku jechuudha ismal aazam kabarate jechuudha fakkaana yadcuu bihi yoddaan keessaa rabbi kadhatu ta'e jeeni eessu shaa'a yeroo fedhe fayujaabu kusma qeebalamaa fi beeni maa xalaba fil haali wanni inni kadhate kusma taatiif jechuudha. كان بعالم من بني إسرائيل بيخا بني إسرائيل زمن موسى عليه السلام وكان بعيس إذ نزل على العرش قافاسي الله لجيني أرشيد أركا يعني برنامجين ماتون والله أعلم جاي. فانسلخ منها. فانسلخ جنان خلق بهجيني منها آية ربي الراحة بهجيني كما تخرج الحية من جلدها جيني akka jawween kan qolola sii keessaa baatut muuxa keessaa baatutti diin keessaa futtuq jee bahe jeeya. فأتبعه الشيطان. Ayaadha maqaansaa Bal'aan binu Baa'uraa jedhaniini ulamaa banii Israa'iilaati su'ila ni gaafatame an yadcuu alaa Muusaa Muusa kadhatee ajjeesuu jeeni waadaa ilee shee'un wa uudiya ilee shee'un hadiyyaadhaatu gumbootu ergameefi akkasi fadaa jennaan kadhate jeeni Muusaa abaaree khabiirroti akkanuma duraanuu maallaqaan nama gartee rabbiitti erganii jajallisaadhaa turan kunoo dubbiin takkanaati jewa Muusan nurraa kadhuu jedhaniin jechuudha boonu dararee waan nuti hin feene haasawaa nurraatti kadhadhu jedhaniiti akkasi bira dhaqanii jewa hadiyyaa wayiitti geessanii achumaani anta rajulun mujaabu daawati jedhaniini ati gurbaa du'aa hin saaqee balamtu nurraatti kadhu Muusaan kun nu dararee jedhanii waa cufa nu gaafata waa cufa nu ajaja akkana taafi akkas ta'an isaan dhumtu jennaaniini aya hadiyyaatti geessanii nurraatti kadhadhu jedhaniin yaa achumatti itti kadhate jedhe. فانقلب عليه أمرين الرجل دعاء إنسان نسمة ديبته فانقلب عليه سديبه جين دعاء فلانسا واندلع لسانه على صدره جيني الرمل هنا واندلع لسانه الرمل قجته على صدره قم سارت قجته أكمن قرأت جي موسى الرب قبابة الرمل غيسا قدن قلق الرمل لله ما فيه جوده nama rabbittiin kadhadha jeetti seene gaawaan hin taanetti gumboo nyaatee jechuudha faayidaa duniyaatii jecha yaa faayidaa duniyaatii jecha khabiirri namaa lolu khabiira khasaaraatii kunoo akeekkadhaa laal kunoo yaa tole. فأتبعه الشيطان. Akkasi gaafa atba'u shayxaanu jeeni shayxaanni jala deemeeti jeeni faadrakahu namicha kana dhaqqabee fasaara qariinahu ichumaan shariika shayxaanaa ta'e khabiirri nama rabbiitti hoggaa du'aa'ii godhu seene nama rabbii balaaleffatutti hoggaa seene nama diin biyyaaniin ga'ee hoggaanii firee busseene haala kanaatu isa mudata jechuudha. فكان من الغاوين. Fakkaana ni ta'echi booda jeeni min. الغاوين warra jallate irraa tahe jedduba. فصار قدوة ومتبوعا للشياطين. كان هنا آيانا warra jallate irraa tahe jedduba laalama. ولو شئنا odoo feene jeeni. لرفعناه بها. لرفعناه jennaan isa ol fuuna إلى منازل العلماء sadarkaa beektotaatti ol fuuna jeeni. بها dalagaa بها jennaan isiisaniini. ولكن لا بمحض مشيئتنا من غير أن يكون له دخل في ذلك أصلا jeeni. بسببها sababa isiidhaatiin silaa ol fuuna jeeni. ولو شئنا odoo feene لرفعناه namicha san ol fuuna بها sababa aayata rabbii saniin ol fuuna jeeni. Harragaa immoo aayata rabbii sanii fi keessaa luqqa'ee kutee. ولكنه بها damiirri aayata deebi'a. ولكنه ta'ullee immoo inni jeeni أخلد إلى الأرض jennaani. أخلد jennaan gajjabaate jeeni إلى الأرض garagartee maantana duniyaatti jeeni. أخلد zigjee taa'e jeeni إلى الأرض. أخلد jennaani ni waare jeeni إلى الأرض garagartee addunyaadhaatti jeeya. الدنيا ومال إليها jeeni. ولكنه أخلد ni make jeeni إلى الأرض gara duniyaatti jeeni. واتبع هواه fedhii isaa jala deeme jeeni. في دعائه aboo du'aa isaa san keessatti yaa فوضعناه akkasin lafa gabbuufne jeeni. ومثله كمثل الكلب. والأرض عبارة عن الدنيا لأن الأرض عبارة عن المفاوز. Tanaafuu إلى الأرض gara duniyaadhaa jechuudha. فأخلد jennaani abooni make jeeni yookaan ziqjee taa'e jeeni إلى الأرض gara addunyaadhaa jee. أخلد ni make jeeni إلى الأرض gara addunyaadhaa. واتبع هواه fedhii isaa faana deeme jeeni. فمثله fakkeenyi isaa siftii isaa jeeni. كمثل الكلب. Akkuma saree fakkaata jeeni أخس الحيوان. إن تحمل عليه. إن تحمل عليه itti fiide sareen jeeni. يلهث. بالطرد ari'uudhaan jeeni يلهث ni harayyata jeeni. Arraba isaa baasee harayyata jeeni jechaatuma lafarra fi inninis akkanuma ta'e jechuudha. أو تتركه. أو تتركه yoo itti dhiiftellee sareen jeeni يلهث. يلهث ذلك. Numa harayyata jeeni akkana jeeni. ذليلا بكل حال namichi kun isaan hunda keessattuu xiqqaataadha jechuudha. Namichi kun isa haala hunda keessattuu xiqqaataadha jechuudha. ذلك مثل القوم sun fakkeenya ormaati jeeni yahudotaa jeeni. الذين كذبوا بآياتنا. Warra aayata keenya kijibsiise حيث أوتوا في التوراة yogguu tawraat kennamanii ما أوتوا من نعوت النبي فكانوا يشيرون الناس باقتراب مبعثه. فاقصص القصص. فاقصص jennaan himii القصص jennaan oduu himii fi jeeni. لعلهم يتفكرون. لعلهم يتفكرون akka isaan gallallaananiif himii fiyaa. آية. ساء مثلا القوم الذين. ساء waan ta'e jeeni واجعل كبيس ساء واجعل فيلا من ذي ثلاثة كلمة مسجلا. ساء waan ta'e jeeni مثلا jennaan المثل fakkeenyi jeeni مثلا fakkeenya ta'uudhaaf jeeni. القوم الذين. القوم كذبوا. Jennaan مخصوص بالذم jeeni. على القوم jennaani. Ormi gartee hamoon jeeni. الذين كذبوا Warri gartee بآياتنا aayata keenya kijibsiisan jeeya. وأنفسهم كانوا يظلمون. فاقصص القصص لعلهم يتفكرون ساء مثلا جيني القوم يناني مثل فكن يرما جيني الذين كذبوا بآياتنا warra aayata keenya kijibsiisee jeeni. وأنفسهم. وأنفسهم duuba laalama. ما ظلموا بالتكذيب jeeni waa lubbuu isaanii san kijibsiisuudhaan waan miine jeeni إلا أنفسهم lubbuu isaanii malee jeeya. كانوا يظلمون. الذين كذبوا بآياتنا jeeni وأنفسهم lubbuu isaanii qofa jeeni كانوا ta'an يظلمون ka miidhan jeeni ما ظلموا بالتكذيب إلا أنفسهم jechuudha yaa tole. Chitti.